كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo، barnoota waliin dhaabbataa ta'e، المحرمات، waan Rabbiin haraam godhe ka jedhu kutaa 55 irra jirraa. Nu hordofa، turtiin teeysan nu wajji haa taatu. من المحرمات سماع المعازف والموسيقى. Waan Rabbiin haraam godhe irraayi namni muuziqaa dhaggeeffachuun، sirba dhaggeeffachuun، waan adda addaa waan kana fakkaatu dhaggeeffachuuniya. قال الله تبارك وتعالى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. رب سبحانه وتعالى كجو: ومن الناس، ilma namaa ni jira، من يشتري، namni bitu، لهو الحديث، meeshaa taphaa، tapha meeshaadha، meeshaa taphaa، ليضل عن سبيل الله، karaa Rabbii irraa nama jallisuudhaaf jecha، karaa Rabbii irraa nama qaarsuudhaaf jecha، ufiifis kararraa jallatee nama biroo qaceelas kararraa waan kanaan jallisuudhaaf ka maallaqa isaa itti baasee، laffaatii isaa، hurkaa isaa kennee meeshaa jallinaa kana bitatu jiraaya. كان ابن مسعود رضي الله عنه يقسم بالله أن المراد بقوله تعالى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله هو الغناء. تفسير ابن كثير. عبد الله بن مسعود sahaabtichi beekaman Rabbitti kakakatu tahee wanni Rabbiin aayata kanatti baane muuziqaadha jeeti jechuudha. ومن الناس، ilma namaarraa ni jira، من يشتري، namni bitu، لهو الحديث، meeshaa taphaa، meeshaa faayidaa hin qabne، ليضل عن سبيل الله، karaa Rabbiirraa nama jallisuuf jecha. Aayanni jedhu kun هو الأغاني، muuziqaa baanaa، هو الغناء، muuziqaa baanaa jedhe itti kakateewu. وعن ابي عامر وابي مالك الاشعري رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليكونن من امتي اقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. رواه البخاري. نبي كان عليه الصلاه والسلام حديث بيروت، حديث أبان عامر في أبان مالك وديسن، نبي محمد عليه الصلاه والسلام أكجي: ليكونن، تهودا في جرات، أرجمودا في جرات، من أمتي، أمتك يرى، أقوام، tuuti takka dhufuudhaaf jiraatti، ummanni tokko dhufuudhaaf jiraata، يستحلون الحر، kaa gartee hariiraa fi farshoo fi badii adda addaa، muuziqaa kana gartee halaal godhatan، ka kanatti bobba'an، ka kana dalagaa akka halaalitti ilaalanii itti gartee bobba'an dhufuudhaaf jiraatanii jedha، dhufuudhaaf jiraatanii jedha. Farshoo، muuziqaa، hariira uffachuu، badii dalaguu، badii baalagummaadha dalaguu kana hunda warra akka halaalitti ilaalee itti bobba'u dhufuu jiraataa jee. Akhira zamanaa kunoo keessa jirra jechuu، yeroo amma jirru tana jechuu. وعن انس رضي الله عنه مرفوعا: لا يكونن في هذه الامه خسف وقذف ومسخ، وذلك اذا شربوا الخمور واتخذوا القينات وضربوا بالمعازف. روي في سلسلة الصحيحة. نبي كان عليه الصلاة والسلام حديث كان كيست أنس بن مالك irraa odeeffame: tahuudhaaf jiraata ummata kana keeysatti cichisiinsi gartee dachiidha، ardiin isaaniin gaccituun، Rabbiin isaan garagalchuun، balaan gubbaa gartee isaanitti gabbu'uun، maskii Rabbiin bifa isaanii garagalchuun، isaan jirjiiruun، balaan akkanaa bu'uudhaaf jiraatti jedhu. Rabbiin dallanii balaa akkanaa buusaa jedhu. Kun maal irraa jennaan, yeroo isaan farshoo dhuganii، muuziqaa adda addaa qabatanii tolfatanii، dhalaa gartee daansii dhiittu qopheeffatanii kanatti gartee bobba'an، akkuma san meeshaa muuziqaadhaa dha'utti seenan، kanaan gartee muuziqaa aalama waliin gayan، dachii Rabbii isaaniin gaccitu، balaan samirraa isaanii gabbuu، Rabbiin isaan garagalchuuf sodaatamaa jedhu. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Muuziqaa irraa ni dhoowwe. Meeshaa muuziqaa dha'u irraa ni dhoowwe. Meeshaa muuziqaa fedhu giitaara je'in, feetu gartee dibbee je'in, feetu gartee maasinqoo je'in, feetu waashintii waan afuufanii je'in, feetu piyaanoo, meeshaa haarawa ammayyaa tahuu, ka dur tahuu, ka sagaleen afuufamu tahuu, ka harkaan dhawamu tahuu, ka waan adda addaa irraa gartee dalagame tahuu, meeshuma muuziqaa je'amu hundarraa diin islaamaa isin dhoowwee jira jechuudha. Dhoowwamee jira. Inumaa gartee ammaan tana zamana amma jiru keessatti ومما زاد البلاء في عصرنا دخول الموسيقى في أشياء كثيرة كالساعات والأجراس والألعاب والعاب الأطفال والكمبيوتر وجهاز الجوال، جهاز الهاتف وغيره. Muuziqaan meeshaa hunda ol geesse. Yeroo amma jiru tanatti balaan nama dhuunfatte. Wanni silaa irraa dhoowwamnetu ni facaate. Jawwaala mobaayila namaa keessa jirti, kompiitara keessa jirti, sa'a manaa keessa jirti. Wahummaan gartee meeshaalee irraa ta'e tawaan kanarraa waan qiliu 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 jedhu kanarraa qullaa taateen jirtu jechuudha. والله المستعان. Rabbi nu haa tiisu. Uftiisitu barbaachisaa jechuudha. فصار تحاشي ذلك, waan kan ofirraa eeguun, أمرا يحتاج إلى عزيمة, akkaan gartee murannootti hajamtii jechuudha. Mana keessan hunda muuziqaa wal ga'ee jiru. Mana keessan hunda karaa intarneetaatiin, karaa miimooriitiin, karaa adda addaatiin ilmaan keessan hunda muuziqaan harka guutee jira. Uf eegaa, jajjabaadhaa, diin irratti cimaa. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.